Ara hojii mitiif maa bade? Hojiin agarsiifaa illee biizii na godhu. Tsagureen ተቆረጥኩ። Haa, rifeensa muratti. Ramadaan, Ramadaan coming sa. Nama biraa fakkaadhaan. Maashaallah, sirraa bareeda garuu, oh my goodness, nama biraa fakkaatta. Thank you. Ramadaana dhufe saniif irraa murtee? Ramadaanni jala hin geenye mure. Soddomii akkana hin jenneef. 30 huno nashiidaa rakkanne bar. Nashiidaa yoo dalayne, soomanni osoo hin gahinis yoo nashiidaa dalayne 30 jedhama. Soomana keessas yoo dalayne 30 jedhama. Rakkanne bar nuti. Normal ነው jedhu. Welcome. Bar nashiidaa ta giseen booda welcome maakii fi Ramadaanni baga nagaan dhuftan naan jaan. Uummanni jannata nama naqu jechuun warra jannataa fi azaaba namaa kan nu jiranii miidiyaa kana gubbaa. Warra beetii azaabaaf jannata namaa kan nu jira. Isaan warra waggaa guutuu nashiidaa Allaahumma salli jee bahee. Normal ነው jedhu. Bakka nuti soomanuu hin qabnu jechuudha. Nuti nashiidaa jechuu hin qabnu, khalaas. Khalaas, guyyaa soomanaatis wallisuu qabna jechuudha. Oh my goodness, it's okay. Okay, maayikii qabadhu. Normal ነው. Normal ነው። ከላስ 4 ነጥብ። Hojii fi nyaata. Qofaa Hai. Ajaa'iba bar. Rakkanni bar, wallahi dhugaa rakkoodha. Yoo amma soomana keessa daansii dannase, yoo amma keenya soomana keessa dannase, rabbiin natti hin godhin, awuzu billaa, kafarummaa akkasii rabbiin nuun kanneen, garuu yoo amma warri TikTokii kun soomana keessatti illee ka'ee maal mallisaa jennee caffarre, akkami soomana hiitanii nu arrabsitanii, soomana hiitanii nu arrabsitan moo akkami silaa? Viidiyoo ka liivii irra salaatartu san, viidiyoo sanii salaatartamu teetteetuma qaraarta qoy. Miti bar, sala akkam naan jaanni. Faatiyaan hin jiru. No, kai salaatan salaattu, ati salaatan salaattu jaan. Hayyaa, sumarratti hin hidhadha jeetin Allahu akbar jee ka'ee bira. Akkam haa ta'u bannaate rakkannee bar. Achi booda wanna faatiyaa hin jiru kan walumaan salaattee jechuudha. Rakkoo hin qabu. Kan booda viidiyoo waraabaniituma akkasii live gubbaa salaattee maakiin jaanii post godhan. Ajaa'iba bar. Ramadaana kana fa'aa asumarra soomannaa, asuma hidhannaa, taraayillee asuma taraayillee masgiida geessina moobaayila jechuun live. Akka sheekamaali garuu. San booda warri jannata nu hidhan jannata nuu kennitanii, ka azaabaatti azaaba nuu kennitan. Salaamu alaikum. Salaata ni beektaa sila. Ouch. Neetworkii isaati moo kiyya? Neetworkii kiyya. Innaan salaata beekuu keessa darbee jechuun ansoolaa guddaa mudhii irra si hidhadhee takkiin uka si kaayyadheen hin salaata, akkam uka si kaayyadheen hin salaata. Dhaga'amu sagaleen keessa. ሰው ልጅ mucaan baay'ee bareeda. Oo, si axxaabbatu duba. Amala qaba. Si axxaabbasu barreessa jalatti gorora yaasiniiti. Silaa waan namni ol baase hunda jala fiidanii. Barreessa. Mucaan baay'ee bareeda jettee buna ifirratti hin naqin osoo buna danfistu. Kilaasii amma isaan tumsanu mana madaamitti saayirrii baati. Mana hirribaa kiyyan seenettee mana madaamii seeniin mana hirrib kilaasii madaam seente. Sa'aatiin barkee hirribaatee miti amma. Yaa binti siin hin jehin mana hirribaa kiyyan seenettee mana madaamii hirriba mana siree madaam seentee osoo mucaa dhaaltu. Rakkanne wallaahi warra tiktaakii kun nama kofalchisa. Kuni suuqiin keetisa? Eh, Waaw, maashaallah. Dubaay turtee hedduu turte Dubaay ma teessa moo biyya biraa muuf goota? amma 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 deddeemuudha gara biyya biraallee inshallah. Eessa deemu deemtame? Karoora keessa galchinaa. Mee qoyyaa dura asumarratti dubbadha. Qoy dura deemee ka'ee isa inshallah. As jala ta'anii jechuun warra karoora keessa galchuu barbaadu jira amma hunoo koomantii barreessaa jiranii hisaaba dha'uu ta'uuf. Mana kiyya kana gizee hedduu warra waa dammaruu jira beeyte dammaruu deemanii. Maybe bikka ati deemtu sanitti achi jiraachuu danda'an si qarqaaruu fa'aa danda'an si waliin mari'atuu fa'aa barbaadan si galee. Yaa. Qoy dura deemee gizee duraa isin himee ture. Dubaay taa'u fedhu garuu. Dubaay taa'u fedhu Maal? garuu. Ah, gara biraa deemu gara biraa deemu. Wayii. Turtee Dubaay? Baay'een ture amma waggaa afuriitti seenaadha garuu. Okay, hayi xiqqishuma turte. Waan jettu. Xiqqoo. Xiqqoo baay'ee illee yoo hin taane Yaa. alfataan jiru baamuun akkanuma malee. ዘንገሻል የእናት ዋጋ። Sorry. Okay. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nagaa kan makuush. Nagaa nagaa. Inni badhaadha. Umaroo akkamati? Yaa akka fayyumaa Warri neetworkii hin qabne suuta seenaa yoo seentanis yoo baatanis suutuma ba'a. Kiwaa wayii nu bannu xiqqoo. Okay, hayyee qoy. Okay. ተንፈስ በል። Viidiyoo hafamu ol Ee በይ። Okay. Okay. Eessa jirta? Bakkuma baandiraan kiyya jiru Dubaay. Dubaay. Har'a warra Dubaay mana fudhatee jira. Okay. Akkam nagiyaa? Egaa alhamdulillah akkamiti maakii maashaallah mana kee seenerra yaaboo. Ka guyyaa meeqarraa si eegummaan si jalaan deemu maal gaafatta? Ay, rakkoon hin jiru jee. Carraa argadheedha. Rakkoon hin jiru. Ayyee. Nagiyaami? Nagaa wallaahi. Nagaa qabdaati. Biroo atillee akkam nagaami? Okay. 30. Hello. Maakii bakka taphadhaa ishee afaan naqabeera dubbachuu hin danda'u. Bakka ayyee. Muhammadoon dabbar. Okay, sitti haa tolu. Ishee 4:30 hin jirtu? Yallaa. Inzil. Ergatanii eessa deeman reerra? Maa seentan qara qoyyoo hin dubbanne. Maakii dhugaa gammadeera mana kee waan seeneef har'a baay'ee natti tole. Rakkoon hin jiru. Hayyee badiin tole. Namni dubbatu ture afaan hin qabu. Moo nama galchattee bakka waan nagaa sin jechumaaf seene waan biraa osoo hin taane. Tokko tokko maal ittiin beekama akka mana wattaaddaraa seeniitti callisa. Okay, sitti haa tolu ishee. Ayyee ayyee galatoom ishee. Ayyee. Namni tokko tokko mana kana seentanii qoy ni hudhamtanii gisee mana kana seentan. Jechuun waan jechuun mana kiyya du'aa itti godhan itti hima. Waan lubbuu teessan irra dhaabbataa jira. Cal jettan seentanii. Maakush nu warra Itoophiyaa hin galchitu kaa. Warra Itoophiyaa gisee Itoophiyaan jiruun isin galcha. Maal gootan galtanii? Maal gootan? Maal gootan seentanii? Sooriyaa. Ani amma gisee hin galchu Itoophiyaa Duubaay jee hin galchaa jira usee hin galchaa jira carrumaatu seensa malee nu warra Itoophiyaa jaa. በጣም ነው የምወድሽ። Thank you thank you። ያ ሰላም jennu jechuun nurra jiraata ishee. Seenaa seenaa kottaati. Rakkoon hin jiru baraan isin galcha. Itoophiyaan biyya teenyaa mi kotta seenaa. ኢትዮጵያ ሀገራችን ምናምን jechuu deemtanii seentanii. Tulfaatii kaatina olti arginaaf gadadu. Maa boochamee hooseen I don't know maaliif akka bu'aa jirtu. I don't know. I don't know hooseen garuu. Bakkush Lubbu. Na'am na'am. Salaam alaikum habiibti. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Iddoo anuma si jaaladhu faarsitti badubachuuf. Hin boottee bar. Maaliin godhanii dhangalchitu? Kanuma makaraa godha nama nama obboleettii ta'e Oromiyaa jechuudha. Gizee hunda mana ishii seeneen makaraa ishii godha ganama ganama. Okay. Si galchitii naan jetti nagaa keetii lubbu. Nagaa nagaa fayyaa. Maaliif habiibtii baay'ee si jaaladha ishii sareekko. Galatoomii. Ilaalaa waan tokko namni yeroos na bira geechanii maaliif dubbachuu didduu waan jettuu fi maakishaa namni lafatti si jaalatu namni akkanumatti si hordofu namni si jaalatu jechuudha. Yeroo si bira ga'ee dubbachuun baay'ee ulfaata laa akkatti nama kirkirsu. Oo rakkoon hin jiru dubbadhaa dubbadhaayyee. Ani bar gise callisee wattaaddaran ibsaa bar minishaa wayitiin. Dhugaa rabbi dubbachuudhaan amma namni onni irraa si jaalatu wayii namni si jaalatu wayii akkasuma mana kee tasuma ta'ee barsee hin oolu.